Alhamdulillah Rabbi shukriin keeti dachaani. Yaayidaa nyaataa hin nyaadhu, nyaata nyaadhee hin beeku. Gammachuutti jiraan gammachuu keessa ni nyaattaa nyaattu bar gisee gammachuu. Jannataani. Alhamdulillah Rabbi. Namuu bakka jirtanitti ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Itti nuu dabalii kee maqaan rahmaanii addunyaa qananii. Baay'ee waan ta'eef haga garaan keessa dhukkubu nyaata waan ta'eef. Jechuun guyyaa ayyaanaaf mana baay'ee irra deemtee baay'ee nyaattee garaan keessa dhukkubee beekaa? Nu yaamti arraas daranii yitee gabrummaan dalamtee ba'aan daboolamtee biitti teenya teenya nuututti aanaa eenyurraa dagannaa. Yaani itti nuu dabalii kee maqaan rahmaanii addunyaa qananii.